عن ابي هريرة رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة. Alaamaa qiyaama'aa irraa tokko aduun gama dhi'aa kanaan bahu. Hadiisa Abi Hureyraa keessatti Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam maal jedhan? Qiyaaman hin buutu jedhan haga حتى aduun gama تطلع dhi'aa الشمس kanaan من مغربها. baatutti. Yeroo aduun gara dur itti dhiitu kanaan as deebite, ilmi namaa hunduu rifatee gama Rabbii gudda'aa deebi'ee hunduu mu'mina jennee iimaana himata. Yeroon sun yeroo Rabbiin guddaan nuu himee nama duraan iimaana qabu ka mu'minaa malee yoos mu'mina tahuun hin jirtu. Waan kheyrii duraan dalagatte malee eegasii waan gaarii biroo dalagatuun hin hafne guyyaa Rabbiin guddaan jedhe san. Guyyaa santu gaya. Ilmi nagaa saliih hadiis sahiihaa keessatti wanni odeeffame ilmi namaa nagayaan bulee yeroo salaanni subi'ii gaye ummanni mu'minaa salaata subi'iitiif deemanii masjida dhaqanii salaatan. Yeroo salaata fixatanii mana isatti isaan mana galan halkan ammas akkuma duraanitti lafti hin bariine. Ajaban! Namuu deemee hojii ifii deemee bobbaafatee hojjatee namuu waan tahu wallaalee rifatee salaanni zuhrii gaye osuma lafti akkasitti halkanii ka'anii salaata zuhrii salaatan. Salaanni asra'aa gaye ka'anii salaatan. Allaahu Akbar Allaahu Akbar. Osoo aalamni guutuun akkasitti wareeree rifatee haala kana keessa jiruu wanni guddoon aalamni takka'aan argin ta jirjiiramni guddaan tokko jiruu ilma namarratti jiruu uumamarratti argame jechuu namaa himaa takka argamti. Isiin sun maali yoo jettan aduttu gama dhi'aatiin iftee gad baati. Yeroo aduun gama dhi'aatiin gad baate, aalamni guutuun arge, namuu rifatee booyee gama Rabbii deebi'e, ka muslima hin tahinis islaame, ka mu'mina hin tahinis iimaane, martuu wadda'atee masjida galee, hunduu Qur'aana harka qabatee, namuu gama Rabbii deebi'a guyyaa san. Yawma ya'tii ba'du aayaati rabbika laa yanfa'u nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaanihaa khayraa qul intadhiruu innaa muntadhiruun. Guyyaa san ka namuu gama Rabbii deebine jedhu, ka deebiin isaan deebi'an sun ammoo isaan hin fayyanne. Nama dhuga'aadhaan dura san dura gama Rabbii deebi'ee Rabbi wajjiin jiraate malee, guyyaa san deebii takkallee ka nama hin fayyanne. Guyyuma san guyyaan bineensi gad bahu. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. Guyyaa aduun gama dhi'aatiin gad baatee namni hunduu rifate san, Alaaman biroo ammallee ta qiyaaman dhihaatte jechuu nuu himtu dhufuu jiraatti. Alaaman sun maal yoo jettan, bineensa lafa keessaa gad bahu. Ka Rabbiin guddaan jedhe, bineensa lafa keessaa baafnee ragaa isin irratti goona jedhe. Bineensi kun bineensa guddaa namni tokkolleen ifirraa dura dhaabatee dhoowwuu hin dandeenne. Ka jirjiiramni guddaan argame jechuu nama barsiisu tokko. Bineensi lafa keessaa bahee ilma namaatiin dubbatu, ka nama tokkoon ati warra gaari'in mu'mina jedhuun, kaanin ati bada'aa kaafira jedhuun, bineensi sun bahuun rifannoota qiyaasa malee guddaa ilma namattaati. Ilma namaa ka. Badii duraan hojjeta'aa ture Rabbiin guddaan irra dabreef, irra laaleen. Amma ammoo qabuun yeroo wal qaban geette, santu kalaaf baqatee jalaa namuu gara deemu dhabee rifata. Ummata duraan Rabbii guddatti hin amanne, ka jireenna Rabbii kanayyuu didu, ka amantii tana tuffatu, karaa Rabbii kana arrabsu, yoos namuu booyee gama Rabbii deebi'uu eegala. Yeroo isiin kaafira dhooftee dhukkee irraa kaaftu, Muslima ammoo ol fuutee kabajju, guyyaa san namuu waan duraan hamtuu hojjate hundaa gaabbee gaarii hojjatu'uuf saganteeffata. Osoo nagaya qabnu, osoo fayyaa qabnu, osoo hin duune, osoo jirjiiramni guguddaan hagana gahu kun nun mudanne, gama Rabbii keennaa qalbii qulqullu'uun deebinee, Rabbii keennatti dhuga'aan amannee, amantii tanatti if kenninee, amantii tanaaf haa hojjannu. Rabbii keennatti haa dhihaannu. Hariira nuuf Rabbii keenna jidduu jiru ammaan haa tolfannu. Rabbiin guddaan nu haa qarqaaru. Hamtuu hunda keessaa nu haa baasu. Fitnaa aakhiru zamaan kana Rabbiin guddaan achiin nun gayini. Rabbiin guddaan jalaa khaatimaa nu haa qajeelchu Rabbiin guddaan. Yoo osoo ammoo nu jirru fitnaan gariin nu dhaqqabe, Rabbiin guddaan nama nagayaan keessa dabru Rabbiin guddaan nu haa godhu. Rakkoo baay'ee ummata keennarra jirtu, miidhama baay'ee amantii teennarra jiru Rabbiin guddaan nurraa haa kaasu guddina ifiitiin. Rabbiin guddaan nurraa haa kaasu. Rabbi nu haa nasaru. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi.